Bismillah. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nageenyi Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu, isinii waliin haa jiraatu. Yaa Rabbii, nama viidiyoo kana argee obboleessa isaatiif yookaan obboleettii isaatiif dabarse, Laylatul Qadri isa waffaqii, sooma isaa irraa qeebale. Guyyaa har'aa kana sooma 20ffaadha kan soomuu jirru. Halkan isaa 21ffaa, Laylatul Qadriin har'a jedhameetti kan shakkamu. Guyyaa 21, guyyaa 23, 25, 27, 29, guyyaa kana keessa haala kamiin jiraachisuu qabna, halkansaa haala kamiin dabarsuu qabna waan jedhu tokko waliif dabarsina insha Allah. نسأل الله التوفيق والسداد والإخلاص في أقوالنا وأعمالنا. Obboleewwan kiyya kan Rabbiin guyyaa akhiraatti amantan, namni hundinuu duniyaa kanarra yeroo jiraatu waan baay'ee isa barbaachisa. Bu'aa ba'ii baay'eetu jira. Nama zolloomee jirutu jira, nama miidhamee jirutu jira, kan rakkatee jirutu jira, kan dhukkubsatee jira. Halkan kana haala kamiin dabarsuu qabna? Guyyaa kurnan hafte kana mee haala kamiin dabarsuu qabna? Nuti akka muslimaatti, muslimni of jala laalu achi fageesseeti kan laalu. Rabbi waliin iccitii guddaa haasa'uu qabna. Mee wanni isinii dhaamu, iccitii keessaa inni guddaan tokko du'aayiidha. Waa'ee du'aayii ilaalchisee namni hundinuu waa sadi, waan gurguddaa, waan itti amantan tokko mee Rabbiin kadhaa. Lakkaa'aatii waa sadi: azaanii fi qaamaa gidduutti, salaata jama'aa booda, yeroo waqta saharii suurii nyaattanii kaatan, yeroo sooma furtanii kaatan, sujuudii keessan keessatti waa sadi, waa bebbeekamaa, waan guddaa, waan galmaan sin gahu tokko Rabbitti himadhaa. Rabbiin keenya jalla jalaaluhu hadiisa al-qudsii keessatti, "أنا عند ظن عبدي بي ما لم يكن إثما." An bakka gabrichi kan koo itti yaaden isaaf jira. Waan xiqqoo tokko Rabbiin kadhatinaa, waan guddaa Rabbiin kadhaa. Guddaa Rabbiin kadhattan sana يستجاب لأحدكم ما لم يشك. Du'aayin tokkoon keessanii hin taqabbalama, qeebaltiin argata haala hin shakkiniinii jedhan. Waan guddaa kadhaa: profeesara ta'uu, doktora ta'uu, abbaa qabeenyaa ta'uu, ahlal khayrii ta'uu Rabbiin kadhaa. Waan sana Rabbiin isiniif kenna. Nutti guddaadha malee Rabbitti laafaadha jechuudha. Waa sadi gurguddaa: yoo idaan sinirra jiraate akka Rabbiin idaa sinirraa kaffalu tokko. Lammaffaa ammoo akka Rabbiin ahlal Qur'aan isin taasisu, akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ahlal Qur'aan si taasisu Rabbiin kadhu. Ahlal Qur'aan jechuun أهل الله وخاصته, ahlii Rabbii jedhameeti kan beekamu. Lama. Inni sadaffaan ammoo akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bu'aa guddaa tokko hawaasa keetiif, lammii keetiif, ahlii keetiif akka bu'aa guddaa tokko buuftu Rabbi irraa kadhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa siif qeebala. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam كان يجتهد في العشر الأواخر من رمضان ما لا يجتهد في غيره. Yeroo soomanni kurnan seene, kurnan jechuun tokkorraa hanga 10, 10rraa hanga 20, kurnan boodaa yeroo seene, يجتهد ما لا يجتهد في غيره, kurnan boodaa keessa waa yeroo biraa hin dalagne dalaga Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Sadaqaan ta'ee, zikriin ta'ee, salaata baay'isuun ta'ee, du'aa baay'isuun ta'ee, nutillee jijjiirama guddaa guyyaa kurnan kana keessatti agarsiisuu qabna. Aishaan ummahatil mu'miniin رضي الله عنها وأرضاها، إذا دخل العشر أحيا الليل وأيقظ أهله وجد وشد المئزر. رسول عليه الصلاة والسلام yeroo kurnan gara dhumaa yeroo seene rafiitii irraa hin dammaqan, ahlii isaaniis hin dammaqsan, وشد ofii isaaniitis hin jabaatan, وشد المئزر qabattoo isaanii yookaan marxoo isaaniis hin jabeeffatan. Kana jechuun maali? Kinaayatuun kuni ibaadaatti jabaatu jechuudha. Ahalii isaaniillee irribarraa kaasan, gama Rabbiitti waywaadhaa, Qur'aana Rabbii qara'aa, Rabbiin kadhaa jechuudhaan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ofii dammaqanii ahalii isaanii dammaqsan. Kanaaf yeroo ammaa kana keessatti ulamaa'iin gurguddoon biyya Suudii keessaa, maqaa isaaniillee isiniif hin dha'uun beeytanii, erga soomanni xumuramee du'i akkatti murtaa'u, akka ajjeefaman du'i itti murtaa'eera jechuudha. Jara kana akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa du'a jalaa isaan baraaru. Islaama addunyaarra jiru maraaf kan hidhamanii jiran akka Rabbiin hidhaa baasu, kan rakkatan akka Rabbiin rakkoo irraa furu, warra maqaan isaanii badee akka Rabbiin maqaa isaanii kana qulqulleessu Rabbiin kadhatuufii qabna. Dhaamsi kiyya kadhumaa obboleessa keessan kan Islaamaa kan isin bira hin jirre, addu'aa'u bi dhahril ghaybi li akhiihil muslim, du'aa'iin obboleessa Islaamaatiif kan bakka inni hin jirretti du'aa isaaf kadhatamu malaayikaan wakkalamtee maal jettiin? Walaka bimithlin, siifillee akka amma ati isaaf kadhatte kana Rabbiin siifa godhuu jettiin. Bakka jirru taanee warri Makkaan jirtan, warri Ka'baa jala jirtan, warri addunyaa kanarra jirtan akka du'aa'iin nun daganne. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bilisummaa fi nasrii biyya keenyaa amma dhufe kana Rabbiin nuuf haa sabachiisu. Kana cala Rabbiin nu haa gammachiisu. Warra soomanni isaanii qeebalamee Laylatul Qadrii waffaqamu Rabbiin nu haa taasisu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nurraa haa qeebalu. Nas'alullah at-tawfiiqa was-salaala wal-ikhlaasa wa jazaakumullahu khayran. Viidiyoo kana waliif share godha. Warra milkaa'u Rabbiin nu haa taasisu. Warra milkii baatii kana keessaa hunda walitti qabatee ittiin badhaadhee waggaa waggaa gahu Rabbiin nu haa taasisu. Du'aa irratti jabaadhaa isiniin jedha. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.